بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. أي سلام. Sheekha, salaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Nagaa bultanii? وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Naga naga. Nagumaami. الحمد لله رب العالمين. Siyaasa uffatan booda tana. Numa jirraami yaa'oo. Hai, intala shee Muhammadiisa akkasii. Taay taay dhimmaa fi walgahii takka deemnee haafizul Quraan du'aayii ijoollee takka yaanee muhaadaraa takka achii dhufnaa bar. Gandi naguma qaba silaa. Nagaa asumas nagaa. Alhamdulillah, asii asii rakkoon qabu abbaa keetii baran. Abbaa keetii. Asii Quraana tumu kalee fideen gadi hin qaraane. Laalli Maali akkamiin ta'a har'aati? Rakkoon qabu kaasuutuma baaftaa laal ijoollee takka haafizul Quraanii sanii jechaan achi deemeyyuu achi iyyuu haafizul Quraanota hedduu dhufe. Maasha Allah, achiin ture. Na yaamanii. Mee sirra jirte mee as bitadhu mee asii mee. No. Sheekha, maal ta'a? وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. Laki asiyyuu argeeyyu isboonjii wayisee isboonjii wayiseeyyu waan biraa astaghfirullah alazim astaghfirullah alazim. No. أعوذ بالله hayat maal quraana maal akkana godhuun feestaalaan akka deemuun hin wayi namni bar quraana waan ni faqe. Harkummaan kiyya akkatti Astaghfirullah alazim astaghfirullah alazim. Sheekha, sirri jirtanii kam? Astaghfirullah alazim astaghfirullah. Umaatii miti astaghfirullah alazim. Quraana harfiin ijraami waa itti godhiiti. Khaliixaa. Khaliixaa itti godhi malee quraana rabbil aalamiinaa quraanni rabbii kabaja qaba beekadhu. Abbaan kiyya khaliixaan itti si hodha. Akka khaliixaatti si hodhu. Harki faana akka itti nuurkin akka bishaan faana qabu. Maasha Allah abbaan keenya. Imaamota illee irraa fiigaa. Mee as qabadhu ma keessa quraana Sheekha, hubatu. dafaa irra naafaa ummaa fi keessummaatu irra jira. Galeetiin hojii gargaara hojii manaa Ah, keessa naafaa. Amala dansaa qabda iyyuu amala dansaa qabda astaghfirullah alazim amala dansaa. Mee quraana mana keessa balleessite haa. Maalin godhe sheekha? Irra maalin balleessa? Astaghfirullah alazim astaghfirullah. Lakkii waan takka si bira badii hin jirtu seef shayxaana shayxaanni gisee takka takka akkanuma laa. Zaa zaa beekta. Bismillahirrahmanirrahim. Jiga. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sheekh, bar suuraa Astaghfirullah astaghfirullah. Suuraa Baqaraa irra jira. Saakamiin tatteessa? Irra deebiirra jira. Intala tiyya qaaxiraan buleeyyuu beekta? Qaaxiraan buleeyyi sirri jiru astaghfirullah. Qaaxiraan buleettiin akkana jireeyyu. Dansa ani badee. Waannoodha astaghfirullah. Qaaxiraa buleeyyu qaaxiraa bulee mee Haa, irratti arraaf quraanni si dhidhibaa quraanni Lakki, alhamdulillah, quraanni illee nan dhibu. waan joomii. Akkana dhiballee immoo abbaa kiyya irra naa baane na qaraasisu. Akkasii Haji Mahamman nama gaariidha wallahi. Maasha Allah rabbi irraa jaallatu. Akka keenya baalee astaghfirullah. Inni nama gaariidha. Inni nama gaarii astaghfirullah. Mee bismillahirrahmaan. Maasha. Akka bareedda. Akka bareedda bar. A'uuzu billahi. A'aa. No. A'aa. Wanta deebisu ijatti deebisu kottaa ilmoo kiyyoo. Hayyee kottu taa'i taa'i irraa si baa kottu bismillaahi. Kottu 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 astaghfirullah astaghfirullah. Taa'i taa'i. Galeetan abbaa kiyyatti. Kottu amma taa'i amma taa'i. Abo irraan si baa waan harfi takka irra baata harfuma takka bichaa bismillaahi rahmaan. Taa'i kottu takka bichaa takka bichaa. Takka callaa harfi takka bichaa haadhu osbaa. Irraan si baa. Lammata akkana Hayyee astaghfirullah. Galeetan abbaa kiyyatti. Nan xiqqeessi yaa nan xiqqeessi qaaxiraan buleeyyu qaaxiraa. Bismillahirrahmanirrahim. Ji bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Seexaanumatti galfadhu beeku. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. هيا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم جيجا استغفر الله أعوذ العظيم. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن بسم الرحيم. الله الرحمن الرحيم. Aliif nasbaa baatiif jaar. Laaltanii waan akka si godhu. Har'a na jalaa jettuyyuu. Quraana guddaadha kanan isin dura qabe yoo Isinitti himu jirayyuu aliif nasbaa aliif ibdaa'ii kanumaa guddaa ta'a bara. Badii ustaaza kun quraana Way guddaadha. quraanni guddaan fedhe aliif irraa sheekha feetana fidu kunoo. Quraanni guddaan fedhe aliif irraa ka fedhe hoo aliif irra jira. Ustaaza durii akkatti nu garaasne irra maal taata? Irraan si kunoo irra sii beeka aliif irraa ka quraannummaan fedhe hoo. Akkuma qubeen afaan Oromoo A irraa kaatu sanitti. Dhageessanii dhugaa isin himu har'a wannummaan isin deemtaniif waan biraati. Atu wanni deemtu waan Quraana sirriiti. na qaraasisaan jirtanii ani immoo wadi galeen abbaa kiyyatti himee walitti. Abbaan maal hin ta'a isin hin galu isin ijoolleen maa quraanni isin hin galu. Ustaaza baalagee. Manzaraa haatee baalageen isin yoo baalageen isin warra manzaraa haatee Dhageessittan hima. isin hin galu quraanni isin qaqqaban malee isin hin galu. Dhage. Hii. Ustaaza baalagee wasaka akka keessanii kanaafitu ustaazotii biraa gurguddaa kan nagaan kabajaadhan ilmi nama barsiisaa jiran maqaa balleessa wasaka. Astaghfirullah ulazim astaghfirullah. Isin hubaddan isin hubaddan manzaraa haachuun maaliyyuu. Galeen dhaqee abbaa kiyyatti himee abbaa kiyya sheek isinirratti Astaghfirullah astaghfirullah ulazim. An ulamaadha bon ulamaadha. An ulamaadha iyyuu addunyaan na beeka iyyuu hafiz quraani. Isa akka keetii kanaatu lamaa bira maqaa balleessa wasaka isin baalageedha. Astaghfirullah isin iyyuu jenne iyyuu isin iyyuu jenne maal manzaraa haattee dhufte iyyuu. Manzaraan immoo quraana sanaan mul'ata. Quraana akkana kana kaatanii. Abbaa kiyyatu Hmm. akka quraanni sirriitti sii mul'atu. Hmm. Isa kana godhadhuuti. Abbaan kee dhaqi mimmiidhagi mimmiidhagi dhaqi babbareedi ishee Ati qalbii miidhagina fuudhi siin kiyya jedhe. irraa maal qabda baalagee? Mimmiidhagi dhaqi ishee quraana koo balleessu dhufte. Miidhagina kiyya irraa waa qabdaa? Mimmiidhagina babbareeddee dhuftee eewutu dhufuu danda'a. Manzaraa kaattee dhuftee eewutu dhufuu danda'a. Anna beeku ani ijoollee shan akka isaan beekan. Deemaa hin beekan. Hayyee egaa hordoftoota keenya akkuma isin beektan jechuudha diraamaa kana yookiin koomedii kana kan qopheessinee fi amantii teenya illee musliima amantii qeequuf yookaan sheekotii teenya qeequudhaaf osoo hin taane warreen akkanaati jira qabatamaa warreen an beeku jechuudha argaa iyyaati warreen akkanaa qabatamaa warra akkanaati jira waan ta'eef warra akkanaa kanaaf akka beekan beekamtii ta'u yookaan isaan asirraa waa hubatan muuxannoo akka ta'uuf jennee kana qopheessine malee amantii teenya qeequu yookaan quraanaan taphachuu miti jechuudha kana nu hubachuu qabdanii isiniin jaa galatooma.